Ogura geejjibaa egeree Oromiyaa milkeessuuf labsameen ibsaa ABO bombaasee. Ogura geejjibaa egeree Oromiyaa milkeessuuf labsameen ibsaa ABO bombaasee. Egeree Oromiyaa agarsiisa siyaasaa PPtiin hin dukkanaa'u jedhee jira. Filannoo Itoophiyaa waxabajjii tokko bara 2026 geggeeffama jedhamee himamaa ture kunoo amma dhiyaatee guyyaa lama qofatu isa hafe. Haa ta'uutii akeekaa fi haalli filannoon kun ittiin geggeeffamu irratti hiikaa fi dhiibbaa kan gama siyaasaa, waraanaa, dinagdee fi hawaasummaa fi dippiloomaasii inni qabaachuu malu akkasumas herrega isaa jijjiiruuf tarkaanfii waraanni bilisummaa Oromoo ABO'n fudhachuuf deemu wal hubachiisuun dirqamadha jedhee jira addichi. Gama siyaasaatiin gaaffii mirga hiree ofii murteeffachuu Oromoon jaarraa tokkoo fi walakkaa oliif gaafachaa ture bara PP'n kiiloo 4 seentee keessatti daran ukkaanfame Oromoo irratti sanyii duguuggaan geggeeffamuun akka waraanni bilisummaa Oromoo qabsoo hidhannootti cichuu dirqee kan jedhu addi bilisummaa Oromoo ABO'n sabaa fi sablammoonni hedduunis filannoo gara biraa dhabanii qabsoo hidhannoo itti fufuu murteeffatan jedheera. Warri dur aangoo giddugaleessaa Itoophiyaa qabaachaa turanis sirni dur ittiin ummata cunqursaa turan isaaniinis akka cunqursuu fi loluu danda'u hubatan filannoon isaan qaban laalaa sabaa fi sablammootaa hubatanii waliin qabsoo hidhannoo geggeessuu qofaa akka ta'e waan galeef fakkaata jedha addi bilisummaa Oromoo ABO'n ibsa baaseen. Gama waraanaatiin baroottan 8 darban keessa Oromiyaa maraamartoo wal waraansaa walirraa hin cinne keessa seentee jirti kan jedhu addi bilisummaa Oromoo ABO'n woboon kibbaa hanga kaabaa ba'aa hanga dhihaa giddugaleessa dabalatee afaan qawween diina dura dhaabachuu itti fufee jiras jedhee jira. Humnootni kaanis dabareedhaan qabsoo hidhannootti makamuu malee filannoo biraa dhabanii jiru kan jedhu addi bilisummaa Oromoo ABO'n walqixxummaa siyaasaa, walabummaa namoomaa, marii araaraa Abiy Ahmad waliin geggeessuun hiikaa akka hin qabne qabatamaan agarree jirra jedha addi bilisummaa Oromoo ABO'n ibsasaa keessatti. Afaan Abiy Ahmadiif galuufi imaamatni inni hordofu afaan lolaa qofaadha kan jedhu addichi. Imaamata ati jilbeenfadhu ani sin bitaa yoo kana gochuu hanqatte ammoo akka sabaatti waggaa kumaaf of duuban si deebisa yoo barbaadde immoo qurxummicha qabuuf galaanicha gogsuun furmaataadha jedhee dhaadachuu isaas addichi hubachiisee jira. Imaammata isaa kana galmaan ga'uuf qaamni abdatu ammoo United Arab Emirates ta'uu fi ergama dantaa United Arab Emirates gaanfa Afrikaa irratti qabdu raawwachuuf waadaa seenuun dinagdee United Arab Emirates irraa argatuun ammoo diroonii bitee ummata nagaa qe'ee isaa keessa jiraatu ajjeesaa har'a ga'eeras jedhee jira. Namoota yaadaan isa mormanis warra waliin hojjetaa ture dabalatee doorsisuu, hidhuu, ajjeesuu fi biyya ari'uu hojii isaa dhaabbataa ta'ee jiraachuu hubachiisee jira. Lolli inni Oromiyaa, Tigraay, Amaaraa, Beenishaangul, Affaar, Gaambeellaa fi walumaa gala impaayeraa keessatti geggeessaa jiru itti xiqqaate lola kana gara Sudaan, Soomaaliyaa, Eertiraa, Kibba Sudaanii fi Jibuutitti babal'isuun uummata keenya irraa akka lolli hin dhaabbatne riba dhabee dhamaa jiraachuu addi bilisummaa Oromoo ABO'n hubachiisee jira. Gama dinagdeetiin imaammata inni hordofu irraan kan ka'e barataan baratee qormaata hin darbu inni baratee eebbifame hojii hin argatu qaamni lafa misoomsu akka lafa isaa hin misoomsine lola keessa jiraachisaa waan jiruuf dinagdeen biyyattii kufaa jira jedha addi bilisummaa Oromoo ABO'n ibsasaa keessatti. Mindaa hojjettootaaf kaffalu gaafa dhabu birrii maxxansuun isaa ammoo daran akka gatiin birrii kufu tolchuun uummatni sababa qaala'insa jireenyaaf jiraachuu dadhabe gidiraa keessa jiraachuun dirqameeras jedhee jira. Maddii dinagdee United Arab Emirates irraa ittiin argamuu fi hiree hojii lammiin biyya sanaa qabu tokkichi yoo jiraate waraana ta'uudha kan jedhu waraanni bilisummaa Oromoo ABO'n waraanni isaa ammoo akka biyya saameem jiraatu karaa banuun ummatni akka gidiraa guddaa keessa jiraatu godheeras jedha addi bilisummaa Oromoo ABO'n ibsasaa keessatti. Gama hawaasummaatiin hawaasni keenya wabii jireenyaa dhabe nagayaan manaa bahee nagayaan manatti deebi'uu hanqachaa jira. Lola inni ummata irratti baneef walitti bu'insa ummattoota gidduutti dhalcheen ummatni miiliyoonaan lakkaa'amu qe'ee isaa irraa buqqaafame gargaarsa harka namaa ilaalaa jiraachuu hubachiisee jira addichi. Ummatni sadarkaa biyya abbaa hin qabne biyya mootummaa hin qabne
keessa akka jirutti himata. Mootummaan haqaa fi nagaa saba eegsisuu dadhabee hojii isaa sirnaan hojjechaa hin jiru kan jedhu addichi haala kanaan uummanni sirna kana irraa amantaa dhabeeras jedhee jira. Gama dippiloomaasiitiin rakkoolee gama siyaasaa waraanaa fi dinagdee Abiy Ahmediin biyya keessatti mudate kana dippiloomaatonni yookaan biyyi hin beekne hin jiru kan jedhu addi bilisummaa Oromoo ABO'n ammoo humnoota fi namoota isaan dorgomuu danda'an mara dhabamsiisee qofaa isaa mul'achuuf hawwus itti milkaa'aa hin jiru jedheet jira. Hariiroon inni biyyoota ollaa waliin qabu hundi hammaatee namni saba isaaf hin taane nuuf homaa nuuf hin godhu nama kijibuun araada ta'edha jedhamee beekamee jira. Filannoon kun egeree Oromiyaa dukkaneessuuf waan akeekkateef sirna dadhabaa fi balaafamaa nu irratti bocame mormitoota isaa hunda kaan dhiibee kaan laamshisee kaan dhabamsiisee qofaa isaa filannoo irratti erga of dhiyeessee booda yaa sabaa yaa biyyaa ummatni heeraan na filate jira naaf hubadhaa jedhee labsachuuf qophii isaa xumuratee jiru kana callisnee ilaaluu hin dandeenyu jedha addi bilisummaa Oromoo ABO'n. Kana callisanii ilaaluun egeree Oromiyaa dukkaneessuun akkasumas ummata keenya irratti loloota waggoottan 5 dhufaniif itti labsame fudhatanii hayyamuudha jedha addichi ibsa isaa keessatti. Kanaaf addi bilisummaa Oromoo ABO'n filannoo kijibaa kana callisee ilaaluun egeree Oromiyaa dukkaneessuu waan ta'eef akka uummatni keenyas itti fufiinsa waggoottan 5 dhufaniif lola keessa akka jiraatu itti dhiisuu akka hin taaneef herrega sana jijjiiruuf agarsiisa siyaasaa maqaa filannoon geggeeffamu kanaaf beekamtii dhorkuun tarkaanfii gura geejjibaa maqaa egeree Oromiyaa jedhuun labseet jira addi bilisummaa Oromoo ABO'n. Tarkaanfiin qindaawaan kunis zooniilee bobbaa woboo Oromiyaa 8 jiran keessatti kan geggeeffamu ta'uun mirkaneesseet jira. Tarkaanfiin kun guyyaa har'aa caamsaa 29 bara 2026 irraa eegalee fudhatamee jira kan jedhu addi bilisummaa Oromoo ABO'n kan torbee tokkoof itti fufus ta'a jedheet jira. Oromiyaa mara keessatti sochiin geejjibaa ugguramaa ta'uu hubachiisa. Konkolaataan kamuu magaalaa tokko irraa gara magaalaa biraatti socho'uun hin eeyyamamu. Konkolaataan socho'uun danda'u yoo jiraate ambulaansii dhukkubsataa baatu kan ragaa ogeessa fayyaa qabu qofa ta'a jedha addi bilisummaa Oromoo ABO'n ibsa isaa keessatti. Qaamni uggura kana cabsee argame balaa irra ga'uuf maraaf gaafatamni kan mataa isaa ta'uu akeekkachiiseet jira. Namootni qe'ee keessan irraa baatanii karaa irra jirtan torbee tokkoof bakka jirtan keessa akka turtan gorsinas jedha addi bilisummaa Oromoo ibsa isaa keessatti. Sabaa fi sablammoonni impaayera Itoophiyaa keessa jirtanis labsii kana hubachuun akka of eeggannoo feesisu gootan dhaama. Isaanis bakkaa fi haala jirtan keessatti lola wal fakkaataa kan sirna faashistii kana bakka sossoosuu danda'u qindeessuu keessatti hirmaattan waamicha goona jedha addi bilisummaa Oromoo ABO'n ibsa isaa keessatti. Namoota biyya ambaa hojjettoota gargaarsaa namoomaa dippiloomaatota Finfinnee keessa jirtan guyyaa har'aa irraa eegalee sochii Oromiyaatti gootan hunda akka torbee tokkoof sagantaa keessan jijjiirtanii fi sochii irra Oromiyaa keessa jirtan ammoo hanga uggurri kun ka'utti bakkuma jirtan akka turtan yookaan sochii kam irraayyuu akka of qusattan dhaama. Haala yeroo jiru irratti ammoo ibsa addi bilisummaa Oromoo ABO'n itti fufiinsaan kenninu akka hordoftan hubachiisa jedha ibsi ajajaa olaanaa ABO irraa ba'e caamsaa 29 bara 2026. Injifannoon uummata Oromoof.